Gargaarsi hongee bahaa marsaan tokkoffaa bobbaan eegalle. Bobbaan keenya maal fakkaata? Galli keenya hoo maal? Waliif birmanna wal gargaara waluu qabna wal deeggarra. Waliif tumsina waliif jeerra wal qabnurra waliif irra. Waliif birmanna wal gargaara waluu qabna wal deeggarra. Waliif tumsina waliif jeerra wal qabnurra waliif irra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Duraan dursee waneen isin dhageessuu barbaadu nuti hoggaan fi dura gareen gargaarsa hongee bahaa jennee walitti dhufne footolee adda addaa rakkoo adda addaa agarree walitti dhufne lallabbii jammarree jechuudha. Namoonni waan san godhan irraa namoota amma isin daawwattan kana mirga kiyyaan Shamoota Liyyiitu jira, bitaadhaan Obsaa Sofiyaantu jira, akkasumatti Injiinar Abdurrahmaan jedhama. Salmaafuu gaa hoggaa walitti dhufnu gurubbii nu qopheessanii achirratti lallabbii gallakkifne. Ani akkana dhagamtutti dhugumatti hoggaa lallabbii isa lallabnu footolee rakkoo uummata keenyaa agarree hoggaa lallabnu dhiiroo wanni tun itti milkoofne moo nu jalaa ni dhaga'amti moo akkamiin shakkiin lapheen tun dhawataa turte jechuudha. Jechuun horii argannu moo hin argannu. Yoo horii hin argannu jennee ofitti himnes uummata akkatti jiru laallee garra rakkoo guddoo tarkaanuu qaba. Duuba rabbi nu milkeesse iyyinee hoggaa iyyinee lallabnu ulamaa'onni keenya namoonni iyyee namoonni lallabne haqiiqatti guyyaa 7 fi 6 keessatti horii guddaa walitti bu'e. Akkasitti gaa horiin sun walitti nu bu'ee horii walitti nu bu'u gara meeshaa tana akkamitti maal binna jennee teenyee mari'annee wanni uummata kanaa amma dhaqqabu daqiiqaa boqqoolloo akkasumatti zeeta yoo marqaa godhe takkaa shooroo jettaniini yoo marqaa godhe isii san irra buufatee xiqqoollee taatu itti ni fayyadama jennee isii san irratti murteeffannee kaanee bobbaane. Bobbaanetti duuba gartee irratti bobbaanee akkasitti bittaa seenne rabbi nu dhaqqabee gara 16 miliyoona nu harka ga'e. Kabaa lama nu seene hojii 20 ni ga'a. Kara biraatis sheekni keenya Sheekh Amin Ibroo rabbi umurii isaa dheeressu kara isaatis horii guddaa seene qindeeffannee tokko taanee harki fuudhuu harka hedduu ta'e harki kennu tokko ta'e jechuudha. Akkasitti kaanee bobbaanee hoggaa bobbaanu duuba itti milkoofnee ni gammanne hoggaa waan kana walii qabannu teenyee akkamitti bobbaana maal binna maal uummata kanaa wayya jennee qindeeffannee kaanee asirraa iddoo torbii tokko hin ga'in horiin kun waliin nu qabame kaanee bobbaanee jechuudha. Eega kana walii guurree bobbaane booda dachaane maaliin dachaane maal agarree dachaane itti milkoofne moo uummata keenya ijaan garre moo wanni dhageenye fi wanni garre wanni ijaan garre wal dhabdi moo leessa alkhabaru kal mu'aayanaa jedhu uummanni arabaa wanni ijaan arganii fi dhagaa wal dhabdi jenne akkasi bobbaanee yaanee duuba dachaane hafee fi hatti rakkates isiniif hima namoo gabaasaa gootutti argattanii gabaasa kana isinii himna jennee xaraasitti qindoofnee Shamoota Liyyiitii fi obboleessa keenya Obsaa Sufiyaan akkasumatti Injiinar Abdurrahmaan wajjin kan amma footoo nu haasee nu qopheessaa jirullee obboleessa keenya badhaasaa jamaa warra nu wajji deemee ifaajee dhufeerraa inni isaa galatoomu ammallee isin jalaan hafu jeetu nu jira. Duuba hoggaa kaanee asirraa bobbaanu isinii itti deebi'a. Yaanee asii kaanee marraa duraatiif daandii nuti kaanne Harargee dhihaa. Harargeen dhihaa tuni aanan isiitis waa xiqqashoo aanaa 4 akkasumatti wanni nuti deemnunis Harargee baharraa irra xiqqoodha. Ammallee ni dhihaatti itti ol gorree isii tana finnee gaddachaanenne karaa Harargee duuba dhihaa yaane jechuudha. Namni Harargee dhihaa deemerraa gurubbiin Harargee dhihaa deemte anaa fi Shamoota Liyyiitii fi obboleessa keenya Injiinar Abdurrahmaanii fi akkasumatti Ibsaa amma nu bira hin jiru obboleessa keenya Ibsaadha. Kaanee bobbaanee jechuudha. Hoggaa asii bobbaanu asii sossooneetti ciroo bullee ganama achirraa makiinonnis nu dura deemte garii haratti dhaqqabne makiinonni san baddee isaa bulte makiinaa tasaabii 2 fi siinoo tokkoon deemne tasaabii 2 kunii fi siinoon tokko waan isaan nu geessan abbaa warraa nama 4000 jechuudha. Garuu asirratti waan inni ani ibsuu barbaadu maallaqa walii qabachuu fi geejjibni wal qixaa miti. Torbaan tokko keessa maallaqa gara 14 miliyoona fi 15 walii qabanneeti amma dura marsaa duraatiif kanaan binnee dafnee haadha qabnuu ni jennee deemne. Ammoo geejjiba irratti rakkoon nu mudate. Rakkoon nu mudate maali? Guyyaa 3 4tti konkolaataa 3 qofa nu qopheessan jecha konkolaataa 4. Konkolaataan afran sun irraa Tokko jirjiree karaa Harargee bahaa kutee 3 nu eegee maal haa taanuu jenne silaa dura nuti Harargee bahaatiin jalqabuudha feenee jechuudha. Maaliif warri baay'inaan goddamees naannoo sanitti hedduu akka taateef garuu hangi makiinaan hangi beekuun waan hin geenyeef kana Harargee lixaatiif haa goonu isaaniif walillee gahuu baatu ni ta'a waan ji'uuni. San qofa osoo hin ta'in ammas achumaanuu gubbaarra tarkaanfachuunis Harargeen bahaa asiin gisee gad deemnu karaarra jirti Harargeen lixaa. Akkuma Injineer Abdurrahmaan munshidni keenya waan hedduu isaan jenna gaa'ina yaadachiise gubbaan gad tarkaanfatanii deemuus nama dhibdii garuu rabbiillee ni tolche maaliif makiinota hanga isaaniif deemu malee kaan nu bahuu dide. Duraanuu akkana ta'uudha qabdii hayyee jennee gorree jechuudha. Akkasitti gaa konkolaatota kana qabannee if duraas gara bulchootaa waan bilbillee jirruuf nu quba qabanii nu eegaa jiranii ceroorraa hoggaa kaanu bulchoonni keenya konkolaataan 2 karaa wallaalanii kara malee ka deeman baddeessaa irratti opereeshinni guddaan dalagame jechuudha. Bulchiinsa baddeessaatii wajjin warra naannoo irraa nu dhufee fakkeenyaaf aanaa Bookeet irraa bulchaan ni dhufee aanaa Odaa Bultum irraa bulchaan ni dhufee bakka bu'aan ni dhufanii aanaa Hawwii Guddina irraayis bulchaarraa warri bakka bu'ee ni dhufanii warra wabii nyaataatii dhufee achitti teessumaas goonee waliis qoonnee miidiyaas adda qooddannee Injineer Abdurrahmaan faa warra Bookee deemirraayi naa fi Abuu Najiib gara Hawwii Guddinaa deemnee Hawwii Guddinaa jechuun namni hin beekne yoo jiraate karaa galamsootiin machaaraadhaan miicataan daaroo labuutirra kunnee rimeeytiidhaan kuunoo ibsaadhaan gara Baaleetti ce'anu san jechuudha waabee afaan jechuudha. Hoggaanii fi Hawwii Guddinaa seennee magaalaa Bulii jedhan dheeynu sa'a 11 jechuudha. Guyyaarraa jechuudha. Guyyaarraa sa'a 11 ni dhume jechuudha guyyaan. Maal haa goonu bakki gargaarsi kun dhequ isaan birattuu bakka 3 deema gana. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne aanaa Buliidhaa araddaa 5 6 beeloyte jira. Magaalaa san bu'ii janiin. Billiqata jaan araddaa 5 6 jala jira. Akkasumatti immaas abboonna jaaniini araddaa 5 6 jala jira. Kana hundaa'uu waliin gahuu waan hin dandeenyeef ummanni bahanii achi jiru san hirree fi warra ammaan tana magaalaa Bulii jiru san warra abboonnaatii fi billiqaa akka bakka jiru sanitti gargaarsi isaaniif dhequ jala deemnee konkolaataan nuti achi buufne sun ayisuuzuudhaan fe'amee hundinuu dheqeef jechuudha. Hanga macarrashaatitti hanga maayyiitti jala deemnee waan kana gabaasa isaatii fi xalayaa ormi itti hirellee fudhannee jechuudha. Hayyoonni keenyaa fi abbootiin qabeenyaa waliin mari'achuun hawaasni keenya akkamitti akka gargaaraman dubbatan. Abbootii qabeenyaa fi hawaasa keenya kan biyya keessaaf ala jiranis galateeffatan. Namni naman galateeffanne rabbillee hin galateeffatu. Hayyoota keenya kan uummata keenya keessa deemanii ilaalanii haalatti jiru ilaalanii hawaasni keenya kun dhiiroo akkam ta'uu qabaa madaalanii rakkoo isaan mudatte kanallee gariin miilaanis dhaqanii gariin iyyaafatanii haala hawaasni keenya irra jiru qoratanii hawaasni keenya gargaaramuu qabaa murteessanii akkamitti gargaaramaa waan jiruus 1 2 jaanii 3 jaanii 1 hanga 2tti waan tartiiba qabsiisanii hawaasni keenya eessaan gargaarama eenyurraan gargaaramuu danda'allee pilaana baasanii pilaana baasan saniin itti deemanii hawaasni keenya osoo nuti jirru abadan abadan osoo nuti lubbuun jirru hawaasni keenya beelaan hin dhumu jaanii itti yaadanii xiinxalanii karoora kana gabbaasanii jaarmee jaarratanii gabbaan galatoonfachuun barbaada. Baay'ee ulfaadhaa galatooma. Waan namummaan qabdu harkadhaa, waan lammummaan qabdullee harkadhaa, waan sabummaan qabdullee harkadhaan isiniin ja'a. Uummanni keenya kun yoonii fi mataa walitti qabannee 1000 ji'atti darbina. 1000 jechuun waan namni gabbee guyyaa tokko bishaanii fi waatti bitatee ol deebi'u jechuudha. Bishaan maal bishaanumaa fi jimallee siin bitu 1000 irra. Yoo walitti darbine ama ji'atti amatatti meeqa ta'a? Dabriitii yooniif namuu zakaa qaburraa zakaa kana baasuun dirqama isa taatee funyoo isa taatee haqa rabbiitii dhoowwatu hin danda'u jechuudha. Arkaana islaamaa keessa jira. Sanirraa ushrii bakka 10 kaayoon bakka tokkaa bakka takkaa fuudhee sanduuqa sanii nuu darbe. Yooniif ji'arraa waa darbanne Horii meeqa walitti qabama hogguma rakkoon argamte kaanee iyyinee uummata keenya waamee godhuu dandeenya. Mana barnoota ijaarraa eela qonnaa fi waa hedduu dalagamuu qabaa tanallee. Warroonni biyya alaa jirtaniis waan kana daawwattan biyya keessa jirtaniis mee qalbii teessaniin ifirra muraatii nama lamaniin baraaraa nama tokkoniin as keessaniin dabarsa jechaa godhaadha. Akkaawuntiin saniis bakkuma jirti. Akkaawuntii sanirrattis haa darbannu. Hin irraanfatinaa ammallee kaleen kennin jiinaa rabbiin nuu kennaa jira guyyuu nuu kennaa jira. Nabiyyiin akka jedhe alayhi salaatu wassalaam ganamuu hoggaa aduun tun bariitee malaayikootaatu jira aduu tanaa wajjin maal je'an malaayikaa lamaatu jira tokko maal je'a Allahumma a'ti munfiqan khalafan je'a tokko maal jechuudha hiikaan isaa yaa rabbi nama kennatu yaa rabbi bakka buusiif je'a namni kennatu rabbiin bakka buusaaf kaan akkam je'a malaayikichi Allahumma a'ti mumsikan talafan yaa rabbi ka qabatee taa'u harkaa balleessi je'a bar qabatanii taa'uun nama harkaa balleessiti horii kennuudhaa gabbisa kenninaan qabeenyi keessiif gabbataa akka kennitan jechuun isinii dabarsuu barbaada. Waa gargaarsa guuruu qofa odoo hin taane nutilleen akka nama tokkootti waan nu dhagahame kana ifiif durachi baafneeti hawaasa kana ammaan duraas waan akkanaati irratti gaafii yeroo mara waan gaafachaa turreef ni sodaannellee dhiiroo namni kuni waan kana kannaa waan jiru sodaallee qabaachaa turre alhamdulillah takkaan agarree gargaarsa akka taraa tanaa maaliif lakkaan namni keenya hedduu gara laafaan arrumaan arkee waan maaliif jennaan gargaarsa ammaan dura gisee gaafannu nillee kaninee kanuma numa gaafannu namni irra guddaan ballama faa seeneetuma ichi lafarra faa si harkisa irra guddaa santuu barame aadaa teenyatti ammoo rakkoon dhugaatuun gisee jirtu wallaahi hin agarre akka taraa tanaa maaliif jennaan namni yeroo san daqiiqaa 5 keessatti nama aboo rakkoo akkanaatii jira jennee itti bilbille haa galatamtu adde saaraan fan ittillee yaanne mileen takka isinii kanneen umeette fuuldurillee isin biraan jira akkana jechuun ummata akkaan garaa laafu ta'uudha wanni naa mul'isu. Ni beekta nama duraan qananii irra ture hoggaa rakkoon itti dhufte nama dur rakkoo irra hin turin. Kanaaf ammallee wanni nuti deemnee ija teenyaan laallee agarre kana ammallee hawaasa keenyatti dirmachuun ganaadhaan isiniin ja'am waan qabdan. Nama tokkotti lubbuu nama tokkoo baraaruun qaba jennee yoo lafa ol kaane hawaasa keenya baraaruu dandeenya. Nama lamaanillee nama tokko baraaruu dandeenya jennee yoo lafa ol kaane waa xiqqoo hangi sun baraaruu dandeenya. Haa tattaafannu bakka jirtan irraa waan qabdan waliin buufadhaadha. Garee adda addaatiin ka jirtan jira. Afooshaa adda addaatiin ka jirtan jira. Akkasuma koominitiin adda addaa biyya alaa keessaas jira. Biyya keessa waldayaaleen adda addaa jira warri biyya keessaatis. Akkasuma PLC dhaan ijaaramtanii daldala adda addaa irra ka bobbaatan jira. Mee akkuma bobbaatan saniin maatii takka yookaan maatii lama ammaatii lama baraarrachuun qaba uummata keenyarra yeroo hamtuu tana birachi dabarsuun qaba jennee haa yaannu kanaan isiniin jechuufadha galatoomaadha. Obsaan bu'aa bahii uummata keenya godhuudhaaf goone kana keessatti maallaqa baasuu qofa osoo hin tahin maallaqaas ifii isaatiif akkuma daldaltoota keenya kaanii maallaqaas baasee midhaan asii warshaarraa fe'amee hanga uummata dhaqqabutti moobaayilli isaa hogguu takka addan dhaabbannee siistama asirraa hanga uummata ga'u jidduu ka jiru diriirsee konkolaataalee fe'amee fi akkatti fe'amuu fi eessarraa akka fe'amuu fi eenyurraa akka fe'amuu fi faabrikaa kamirraa akka fe'amuu fi kana hundas baasee namni waan kana walitti qindeesse obboleessa keenya obsaadhaa fi akkasumatti Eliyaasi. Galatooma ulfaadhaa naa ja'aniin isiniin ja'a. Akkasumatti obboleessa keenya Xaahaadha. Xaahaa Usmaanii. Jarri kun warra akkaan waa'ee midhaan kun bakka jiru bahee uummata bira akka ga'u maallaqa harkame kanaan uummata bira akka ga'u waan isaan ajaa'ibu maallaqni harkamuurra maallaqni harkamuudha moo akkaataa dalagaa irra barana amma daleena keessatti midhaan kana fiinee uummataan bira gahutu irra taabaa qaba waan jedhu irraa isnu faasaa mee haalli jiru maal ture bu'aa bahiin teessan maal fakkaata. Fuuldurallee dhugumatti rakkoo uummata keenyaa agarree yoo gabbaanee kan lallabnu taate namni keenya waan qabuun if keef duuban deebineen taraa tanarraa arke haa galatoomanii nuti gaa wanni bu'aa bahiin waan kana keessatti godhaa turre bu'aa bahii gurguddoodha. Akkuma duraa gabbaanee uummata keenya lallabneen Uummanni keenya hedduu nu gammachiisan. Yeroo gabaabduu guyyaa 4 keessatti maallaqa miliyoona 16 olitti tilmaamamu arkanne. Maallaqa arkachuu qofa odoo hin taane maallaqa miliyoona 16 arganne kana dafnee hawaasaan dhaqqabuu qabna. Kanaaf maal godhuu qabna jennee gisee lafaa kaanee waa'ee midhaan barbaadu irra seennu yeroo takkatti abbaa warraa 16,000 ol waan ta'u faabrikaa tokko irraa argachuun ni ulfaata. San keessatti asii Shaashamannee dheeyne, Shaashamannee irraa hanga tokko arganne, ichillee waraabetti illee achi dabarre, biyya waraabee jedhanii inni illee hin beeku biyya sanii, ilaachitti illee achi dabarre, as karaa naannoo Finfinnee zuuriyaa kana galaan lafa jaamurraa faabrikaa Federeeshinii Oromiyaatirraa ni arganne, Adaamaa akkasumatti immaas faabrikaa tokko Foozii biraa ni arganne, faabrikaa 4 irraa fudhanne jechuudha. Kana gaa qindeessuun waan laafee miti. Ammoo waan laffaatii tana cufa nu irraanfachiisu gizee waan kana hunda qindeessinee fudhannee uummata beelaa san ijaan arkuu qabnaa, ijaan harka kennuuf qabna jennee gizee bira dheeynu wallaahi laffaatiin teenya ta wiliillee fuuldura ilaa hanga lubbuun jiru laffaanu nu irraanfachiisti miidhaan uummanni keenya keessa jiru san. Nama guddaa ilmaan 8 mana keessaa qabu ka jaarsi maraataadha dullattii teessee wallaahi calallii araddaan aanootaan calalaa fidaa jenneen keessallee hin jirtu intalti nama guddaadha. Teessee boochi maali hoyyoo maal taatee jennaani waan habaluma tokko waanumaan edan ilmaaniin bulchu yoon argadhe natti nafneeti. Tabaruu too jennaan tabaruu rabbi qabdiiti. Hedduu waan qalbii nama tuqaatii agarree gizee waan kana agaruu laffaatii san cufa irraanfannee jechuudha. Kanaaf adoo uummanni keenya akkasi gara laafeessi jiru uummata akkasitti beelaa'u san dhiifnee mana taa'uun nuufillee hin taatu. Ammallee waan qabnu gabbaafnee kanninee uummata keenya dura teenyee uummata keenya gaafannee uummata san gargaaruudha kaayyoon teenya fuuldurallee. Kanaaf hawaasni nuti immoo qabaannee akkaawuntii irratti ol gurrachuu jirra. Ammoo uummanni san akkaataa keessa jiru yoo ilaalte guyyaa tokko waan edana nyaatanii bulaniitu isaan yaachisu jira. Bulchiinsi godina Harargee Lixaatiis ta'e bulchiinsi godina Harargee Bahaatiis akkasuma poolisiin Oromiyaa kan naannoo san jirus deeggarsi isin gootanii fi karaan isin nuu bantanii nuu fi hawaasa walitti gadhiiftanii akka hawaasni sun gargaaramu gootan galata guddaa waan galateeffamuu qaba. Ispeeshaalii godinni Harargee Lixaa akkuma dhayneen osoo gargaarsi nuti deemnu nu uummata biran gahin nuti dirmannee isaan bira ga'uu qofaaf badhaasa yookaanuu waraqaa ragaadhaa nuu kennan. Nu simachuu isaanii tasirriidha agarsiisa baay'ee ulfaadhaa isiniin jenna. Bu'aa bahii maallaqa walitti qabuun nu gooterra bu'aa bahii midhaan barbaaduudhaa fi akkasumatti waan kana deemnee geessuutu bu'aa bahii aarsaa guddaa nama kafalchiisa. Aarsaa barbaachisu hunda kafallee lafti lafa baadiyyaadhaa tani roobni hin jiru haa jennu malee bakka gargaarsa goonu san roobni hin jiru haa jennu malee dachiin rabbi hundi roobaa karaan hundi ciccitaadha. Deemanii dhaquun baay'ee ulfaataadha keessa deemnee bakki nuti ani garee tiyyaa wajjin bakki nan dhaqe godina Harargee Lixaa tokkoffaa jechuudha. Harargee Lixaarraa aanaa Bookeedhaatiin dhaqee magaalaa Arbaa Tajaan achiin dhaqee gargaarsa achiin geesse yeroo lammaffaadhaaf dhaquu kiyya achi duraas dhaqeen ture. Yeroo kana hawaasa san hawaasni hoggaa ilaalte dhuguma rabbiitti hawaasni keenya rakkoo hamaatu isa mudate. Buna baalli tokko irra hin jirre ka goggogee ija teenyaan garre jimaa fi kanaas ni qabdi naannoon san jimaan isaaniitis marga tokko qabaachuun hafee goggogaa wanni takka hin jirre agarre. Gara Harargee Bahaa hogga deebine gabaasaan Harargee Bahaa tasaa biyyaatu deeme akkasumatti abbaa warraa 12,000 jechuudha. Marsaan duraa deemte abbaa warraa 12,000 Harargee dhihaa 4,000 waliin abbaa warraa 16,000 qopheeffannee akkasi bobbaane. Harargeen Bahaa dhugaadha aanota hedduutu waan gartee gara barahaa gartee wanni gaxaantuuf aanota hedduu rakkoon itti dhagamti. Hoggaa asii yaanu bakka toon itti walitti dhufnee walitti qabamnee tasaa billee nu eegaa jennee itti qophoofne bakka gartee irreessa jedhamtutti walitti qabne addeellee irratti walitti ni finna tasaabii hundaa'u tokko dochiin ga'een karaa qobbootiin karaa malkaa bal'oo dabaree jechuudha tasaabiin tokko. Hoggaa achi dhufnu sheekon keenya ulamaa'onni keenya nu qeebalanii bulchiinsaa wajjin akkasumatti deeggarsi bulchiinsi nu godhe haa galatoomanii akkuma reefu tana injineerri keenya haasetti duratti hoggaanii fi yoo sossoo'u haane Eessatti deemtan, maaliin deemtan, maaltu isin oofe, gaafii adda addaa keessa turre. Ta duraati wayyoonni alhamdulillah as geenye. Amma eessatti deemtanii fi eessaa deemtanii dhiisi gargaarsa qabannee deemnaa nu dhaga'anii nu qopheessanii nu dura aanaa nu qopheessanii bakka too gartee takkaffatti beela qabdu keessaa nu baasa akka gaariitti bakka barbaachiftu bakka gartee namni halko tokko buluu hin dandeenye jenne keessaa baasanii calalanii qopheessanii nu eegan qindeessanii jechuudha. Akka gaariitti nu bira dhaabbatanii nu gargaaranii hoggaa dhayinu duuba naa fi Sheekh Muhammad Aliyyi eegaa addeellee irratti walitti qabamne adda hiranne booda karaa Fatis nu qajeelchanii gara aanaa Fatis deemne. Aanaa Fatis hoggaa dhayinu adullee nu dhiitee galgala dhayine hoggaa dhayinee bulchituuchi wal qunnamnee wajjin haasofnu dhugumatti jaran wanni nu mudate waan jabduu nu mudate. Osoo dadhabnee haasawaa isii dadhabnee ni boonye jechuudha. Boo'insi inni kun boo'insa afaaniin himanii miti boo'insuma dhugaa boonye beekaa kanuma dhugaa imimmaan buufnee isiin ni booche jechuudha. Boo'insi isiin booches haa hiqi jee namni boo'u. Akkasi boochee rifannee nullee boochiftee wanni nuti qabannee deemnuu fi namni isiin nu qindeessite waliin madaalu jechuudha. Wanni nuti qabannee deemne isiin namni isiin nu qindeessites nama qe'ee gallakkisee qe'ee irraa gaaratti galee kadeemee biyya bade uummata kana wayii isin agarreettee walitti qabdee lakkoo isan nuun eeyde jechuudha. Wanni nuti fudhannee dhayne sanii gad taate hedduu rifannee nu dhagamte achi booda iyyineeti if duuba ol dawwallee if duuba bilbilannee jechuudha bilbillee gurubbiin teenya haa galatomtu. Akka gaariitti galata guddaa isaanii galchinaa iyyinee akkasii lallabnaan dafanii nu dhaqqabanii itti nu guutanii lakkoofsa isiin gartee nama irratti san nutti guutanii akkasitti waan isiin qopheessitee nu dheeyde san bakkaan ga'uu dandeenya. Ustaaz Injiinar Abdurrahmaan Hussein sheekan keenya warreen lagaa gaara bahuun ummata keenyaaf dhaabbatan bifa bareedaa taheen galateeffatan. Waan hundarra nama ajaa'ibsiisu taariika biyya tanaa, seenaa biyya tanaa, hawaasni keenya kun hawaasa akkam akka ta'e eessaa wal gargaaruu akka qabu. Godina Baalee kana araddaa takka takkatti nama beekuudha. Booran akkas biyyoota teenya tana hunda isiidhaatti seenaa isiitii wajjin nama beeku akkasii wajjin quuqama sabaatis kan qabudha. Quuqama lammummaatis kan qabudha. Wanni nama argisiisu namni daaddaa isaanii tana tokkollee nu kan nu wajjin deemee waan kana tabba nu wajjin baasee hin jiru. Akka ijoollee xixiqqootti nu wajjin laga gaara hunda keessa deemee akkanaa galateeffattanii barbaada sheeka kana. Ani lamma rajee hojii tokkuma umriidhaan ibaan. Ijoolleen bakka rafeetti. Naaf ishee nu wajjin. An sheekaa miti malee garuu. Aya. Nuti lachuutu daaddaa takkaati walumaan nuun jee ijaani. An dhugumattuu isaan lachuutu niin galateeffadha. Nama hedduu qabna biyya tana keessa. Namoota hedduu qabnu kana keessa iyyee lallabee itti dhagahamtee dhuguma rabbiitti hoggaanii fi waa hundarra waan ajaa'ibsiisinee himu. Karaa san deemuu wallaahi hedduu nama dadhabsiisa nama kaanuu jechuudha. Innaa dhaabbannu jechuun sa'aa 3 ol osoo akka gadi hin taa'in konkolaataa mataa adda qabuudha. Akka isiin itti taa'aba qabdu cingii qabdu na. Ani dhiiroo akkamtu malee bakka irra dhiyoo eessa jee gaafadheetiin bakki irra fagoo eessa jee gaafate Sheekh Aliyyi. Bakki irra fagoodha sani niin beeka lafa tana takka takkatti hin beeka tarra fagoo sana anuma adda eega waan uummanni keenya kachiisan itti jiru ilaalaa jiran. Ja'anii deeman. Saniif waan akkanaa galatoonfattanii barbaada. Dhaamsaas akka nuu dhaamaniin isaanirraa barbaada. Injineer Abdurrahmaan Hussein anallee hedduu qaaleessee na hime kabajaa naaf qaburraahi jaalala naaf qaburraahi rabbi haa galatoonfatuun ja'a. Isallee rabbi nu haa tiisu. Wanni hin barbaadu durarratti rabbii keenyaaf galanni haa gahu alhamdulillaahi rabbil aalamiin je'eetiin rabbiif galata galchuu barbaada. Faaruun guddoon ta rabbii keenyaati. Maaliif namni waan kheyrii takka dalage ifiif dura gammada. Itti gammanne dalagaa tanaa eegas immoo namni galata galchinuuf warra dhaamsa keenyaa fi iyyannaa teenya nu dhagahee nu amanee lakki karaa tokkollee nimti karaa isaan kanaatiin nu haa deemu jedhanii nu kennatan. Ammallee galata guddaa isinii qabna rabbi isin haa galatoonfatu. Rabbilleen fayyaa fi umrii dheerina umrii barakaa qabduu fi qabeenya halaal isin bira haa guutu kennachuudhaa wajjin horii keessan horii duniyaa fi akhiratti illee itti fayyadamtan rabbi haa godhu jechaadha. Wanni isin ergitan gama keenya dabarsitan bu'aa buhii wajjin bakka nuu geeyse alhamdulillah isinirraa bakka buunee geeysine galatoomaa isiniin jennaa. Isinilleen alhamdulillaahi jechuun isinirra waajiba. Horii keessan kan namni dheqee halkan tokkollee Abuuna Jibree funtan hogguu himu gaggaafanneen namni gariin mee hangam takka siini gahaa wanni kun jenneeni je'eeti waan takka je'e namni tokko taniin ajaa'iba isinii himu. Ani kaniin amma fudhe kana duruun dukkaanarraa liqii hedduu fuudhe yoo kaballi tokkorraa na hafe hin beekuu jedhe. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hedduu rifannee amma gaa rabbiilleen rooba itti nuu jira. Biyya sanillee roobu jira amma eega nuti dheyinellee faanti teessan gaariidha nuun jedhanii roobni nuu roobee jira. Ammoo roobni amma roobe uummata san beelan baasu beelan baasu itti jabaattii beeltee hogguu roobni dhufe. Mee ammallee harka keessan diriirsaadha. Nutilleen hogguuchi dheyinee marsaa duraatii marsaa lammeessaa isiniif dhufna jenneeni akka harka keessan laattaniin ammallee warri amma dura hin amaninis amantanii akka gama keenya ergattan yoonii fi waan biraallee ta'uu baatte mee deemaadha miila keessaniin harka keessan nutti illee kenninaadha harka keessanii uummata sanii kennaa jechuun isinii dhaama. Rabbi sodaadhaa garaan jabaatina. Rabbi sodaadhaa garaan jabaatina. Ustaaza keenya Abuu Najiib amiira keenya tiimii ammaan tana deemne kana keessatti hoogganaadha. Hooggansa isaarratti hoogganaa cimaa ta'uu isaatis argine. Hooggansa kee asumaan itti nuuf uftaa jenneeni eenarra dhiisuun tun gaarii jechaatuma jedhanii baay'ee ulfaadha. Ni danda'anilleedha. Ni danda'anii. Nama bilchaataadha. Nama bilchaataadha. Nama amata baay'eedhaaf ama 30 oliif biyya namaa keessatti illee waa hoogganaa ture ta'uu isaati kan odeeffannoo qabnu. Biyya teenyatti gara biyyaatti eega dhufanii fagoodhaa miti gara biyyaa dhufanii biyya hedduu misoomsan biyya tana jijjiiruu irratti illee tattaaffii guddaa godhan hedduu galatoomaa jennaani. Ammas nama quuqama hawaasaa qabu ta'uu nama argisiisa. Abbootiin qabeenyaa hedduu magaalaa tana keessa jira namni nu hojjetu soo xiqqaadha. San keessaa inni isaaf isheen keenya nu wajjin deemuun isaa hedduu moraalii nu godhe nutis. Harargeen lamaanuu takka irraa nafne bakka hamtu jaan hundeefiif dheenee dhaabbachuu qabna jaanii rabbi jazaa isaanii haa kafalu jenna. Nuti ammoo akka uummata keenya akka biyya teenyatti nama guddaadha. Bitti hagirraa beela yoo taate ushirillee hin taatu dhugatti numa dandeenye yoo itti bobbaane mootummaalleen hedduu gargaaraa jirti. Nutis maaf teenya ilaalla maa keessa buufanne hancuftilleen idaa galaana jette Oromooni sanumaafuu haa keessa buufannu jennee xiqqoo qabnu qabannee sossoonee aanaa san dheenee aanaa fadis guyyaa dheene san uummata san agarree ni gaafanne duuba namoota tokko tokko qabnee ni gaafanne hoo gaafannu kun haa ijoollee 7 qaba jedha kun 8 qaba jedha kun guyyaa 1 naa ga'a guyyaa 2 naa ga'a jiisatuma arraba irra buusa wanni isaan haasa'u yoo laalte achitti gaa suurallee haafne wajjillee haasofne uummata hedduu nama naasisu uummata hedduu nama rifachiisu sanumaafuu wanni isinii dhaamnu fuuldurattis obboleen keenya kabajamtoota warroonni waa gargaartanii waa kennitan jabaadhaa itti fufaa iftuban deebinaa uummanni keenya kabeelarra jiru kuni uummata waa xiqqashoo bira dhaabbachuu qabna maaliif bira dhaabbachuu qabna galata rabbi irraa nuti argannu intalti takka ta banii Israa'el waan isin yaadachiisu irraa wama isin beektan isin yaadachiifna intalti banii Israa'el takka tagartee muumisaat jedha karaa oduu deemtu muumisaat jechuun nama baalagee jechuudha oduu karaa deemtu dheebottee laga buutee eela buutee bishaan dhuydee ol baate hogga ol baatu saree agarte saree teessee dhoqqee arraabdu dheeburraa saree tana laalteeti waniin wanatti jiru saree tanatti jira jette duuba balaqa bihaadal kabi maa balaqan jettee laalte eela sani gad deebitee kophee isiidhaa bishaan guuttee kuffii jechuudha bishaan guuttee ilkeen qabattee baatee saree sana obaaftee sababaa saniitiin rabbiin jannata isii naqee hadiisa keessa jira warra banii Israa'el keessatti akkasumatti tabashoo hiitee nyaata qoonqoraa dhoowwitee bashoon beelaa duutes hin yaadattanii rabbiin azaaba isii naqee fi kulli kabidin raxb jechuun waan tiruun jiituu hunda keessatti ajiri jira ilma banii adam dhiisi nama dhiisi jechuudha namni nama biratti du'uu dhiisi beelti tun yoo madaalamte nuti guyyaa 1 3 nyaanna waan nutti dhagamerraa hoggaaniif teenyee nyaannu foon horiillee hin feenu kanallee hin feenu jimaan kunis hin taane kunis hin taane gara galchuu ture namni as taa'e garuu hoggaaniif uummata akkasii garree hedduu nu dhagamte Kanaafuu gaa if durallee akka uummata keenya irraa harkaan deeffanne itti fufnaa uummata keenya akka gargaarru galatooma nu bira dhaabbattanii hedduu nu boonsitanii hedduu boonne. Namni gariin ka ammallee baallama seenaa jiru ni jira. Abaluun jiru malee anaaf bitee harka kiyyaan naaf geessitanii Makiinaas fe'ee waa hunda kajuulleen ni jira jechuudhaan dhagayaa. Akkanaa kunilleen daddafaa, har'a boru hin jiinaa. Uummanni sun naman eeggattu beeltinii. Waliif tumsina, waliif jirra, wal qabnurra waliif irra. Waliif birmanna, wal gargaarra, wal qabna, wal deeggarra. Waliif tumsina, waliif jirra, wal qabnurra waliif irra. Hawaasni keenya kana fakkaataa nagayaan nuu tura.